Jaalala ibsaatiif loluu jirtanii moo? Jibbaa kiyyaaf loluu jirtan. Ummata fooloo maraachite maraattoota. Warra meeshiniidhaa fi duyiitiidhaa fi live namni haasa'een follow guurratu. Ummata jana abdaale. Isintu rakkoo qaba walla. Rakkoo hunda. Isiniin nama amma booda maqaa kiyyaa fi maqaa kabajamoo ustaas ibsaa haasaa isiniin nama. Ani dhaggeeffadha. Maqaa kashlabboota TikTokii osoo hin taane maqaa kabajamoo ummata Oromootiin kabajamoo ustaas ibsaa dhiifama jechuun hin barbaada. Kabajamtu haadha mana ustaas ibsaa dhiifama jechuun hin barbaada. Maqaa ummata Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa maqaa ummata Oromoo Muslimaatiin. Maaliif ni beeytanii? Ani jaaladheetii miti kaniin loleef. Ummatuma commentii kanaatu mentionidhaan mataa kana zawii na godhe bakka hundatti. Facebookaan, TikTokiidhaan, YouTubeiin wallaahi la aziima Oromoo dhaggeeffadha. Amma wanni isinirraa hubachuu qabdan takkaan isinitti hima. Amma akka dhugaatti. Because uummanni sanillee sargiidha. Sargi keessa jiranii sammuu isaanii rabbashamee jira jechuudha social media kanarraa. Ani akka Nasraatti wallaahi ibsaaniin kabaja. Jaartii isaatillee miira keessa narraa hin galini. Kabajamoo ustaasa keenya atilleen dhiifama. Aruuza leencaa nuuf ta'a. Hamtuu rabbiin isinirraa qabu. Garuu ustaaz ibsaa rabbittiin si qabe kana qofa beek ilaal. Diinni guddaan warra commentiitii fi warra viidiyoo duet godhu warra viidiyoo namarra dalagu kanaatu dubbii oowwisee waan nama keessa hin jirre nama keessa fidee miira namaa akka jijjiiru ni beekta ati nama social mediati. By the way, ustaaz ibsaa nama smartiidha uummata jaljaluusa. Isin galee kanaafuu ajandaa kan asitti dhaaba. Asitti dhaaba. Warra follow dhabeetu followdhaan nu dalagachaa jira nuti famousota Oromoo. Warra fuulli isaanii follown hin finneetu fuula keenyaan maqaa keenyaan follow barbaaddachaa jiranii beeyna nuti tolchinee bareechineeti isin beeyna hojii keessan. Kanaafuu amma I think jaartiin ibsaa san waa'ee meediyaa beekuu dhabuu dandeessi. Akka isin busy hin taane akka isin hin rabbashamneef dirqamee waan kana dubbachuu barbaade. Ani namoota hedduu sodaadheetii miti. Kabajumaan ustaaza ibsaa fi jaartii isaatiif qabuufin jecha kana dubbadde dhiifama dhiifama arras borus. Ajandaa kana ka fide warra commentiiti kabajamoo ustaaz ibsaa kana beekuu qabda. Ajandaa kana ka fide mentionii uummanni Oromoo maqaa kiyya bakka hundatti godhu. Jibbaa kee xiqqeessuu keetii miti an kan na dubbadhe. Duraanis mention nan godhaa yeen dubbadhe ani arra booda ajandaa kanarraa isin dubbadhu ka feetanni dhaabdan feetanni dhiistan viidiyoo dhiifamaallee dalageetiin jira. Isinii galee kanaafuu ummanni social media akka isin kabajaaf jaalala ustaaz ibsaatiif viidiyoo dila kanarra dalagaa hin jirre tolchinee bareechinee beekna nuti famousonnis ustaaznis ni beeka. Follow qofaaf akka isin jiraattan, akka isin like qofa barbaaddan, akka isin follow qofaaf viidiyoo duet gootanii narratti post gootanii waa hunda gootan isin beekna tolchinee bareechinee rakkattoota. Nuti akka famousota Oromootti fuula keenyaan jecha keenyaan hojii keenyaan follow hawaasaa fidanne malee nama arrabsineetii miti. Namaa fi nama walitti dirreetii miti. Namaa fi nama waliin tuyneetii miti. Ka follow finnuun, ka like finnuun. Agartanii miti jaalala ka bitannuun fuula keenyaan sagalee keenyaan eenyummaa keenyaan ifta'ummaa keenyaan warri duet namaa malee follown harkanne warri nama arrabsu malee follown harkanne warri nama walitti duru malee follown harkanne ummata gadi galoodha. Gadi galoo jechuudha. Kanaaf isin ummata gadi galoo. Kanaafuu ani ibsaaniin kabajaa. Arra booda ajandaa kan keessa harka fudhee dhiifama arras boruus ustaas ibsaa. Dhiifama dhiifama anaami kabadii kana fidi ani arra booda hin dubbadhu ajandaa kana yoo cufuu baattan rabbiin hulaa jannataa isinitti haa cufu. Yoo ajandaa kana cufuu baattan rabbiin hulaa riskii keessanii isinitti haa cufu. Yoo ajandaa anaa fi ustaasa rabbantan kana cufuu baattan rabbiin fayyaa teessan jahan isinirraa haa fuudhu. Yoo ajandaa kana anarraa cufuu baattan addunyaaf akhiraa rabbi barakaa isin haa fuudhu. Yoo ajandaa kanarraa lafa kaayuu baattan fayyaa teessan biraa rabbi isin haa hongeessu. Insha Allah musiibaa rabbi isinitti haa fidu. Akka nama balleessuu feetanitti, akka maqaa kiyya balleessuu feetanitti haalanni dandeettii qabu rabbi maqaa keessan isin haa balleessu. Yoo immoo warra gaarii naa yaadu rabbiin gaarii quban qabne isinii haa yaadu. Adawwii tiyya rabbiin na dura isin haa balleessu. Adawwiin tiyya Rabbiin dhabama isin haa godhu na dura addunyaa kanarraa. Warra na jaalattan, warra na kabajjan, jiruun teessan ol isinii haa deemtu gubbatti la. Ta isin quban qabne isinii haa kannamtu la. Dooseen gama Rabbii riskii fi gammachuu jaalalaa Rabbii isinii haa kannu warra na jaalatu. Warra na jibbu Rabbiin utubaa kan kee ka 77 si jalaa fuudhee zeeroo si jalaa haa deebisu. Akka anaa fi ummata kiyya wal afaan nu kaayuu barbaaddanitti gareen miqanyaa Nasraa Gursum yabraa Rabbi isin haa godhu, dhabama Rabbii isin haa godhu, Rabbii isin haa xiqqeessu, Rabbii isin haa salphisu, Rabbii isin haa dhabamsiisu. Dachiin isinii naa cittu boo ni dandeessaa warra maqaa kiyya balleessuudhaa fi maqaa kiyya xiqqeessuuf qabsoo gootu. Qabsoon tante inshallah lubbuu tee taatee citii karatti hafi. Citi. Mudhiin si haa cittu. Wallahi du'aayii dhaammiin jedhi. Lubbuun si keessaa haa baatu. Wanti ati yaadde galma siin gahin adawwii tiyya. Ati xiqqeenya kiyya qofaaf kan hojjettu insha Allah jireenyi kee guutuun marfee funyaan irraa cabe Rabbi si haa godhu. Qaxara cabe ati akkana xiqqeessuu barbaadu maali? Ati diina kiyyaa maal bakka gaarii si yaadee gaarii du'aayii sii godha adawwii. Adawi warra na jaalattan fooqii fooqii gubbaa Rabbi isin haa kennu. Aaminuma jaa. Riskii riskii gubbaa Rabbi isin haa kennu. Aaminuma jaa. Gammachuu gammachuu gubbaa Rabbi isin haa kennu. Aaminuma jaa. Ilmoo ilmoo gubbaan jaartii bareedduu, jaarsa bareedaa, maallaqa gurguddaa, makiinaa bareedduu, gammachuu adda hin cinne, aafiyaa gaarii Rabbi isin haa kennu warra na jaalattan. Warra na jibbu qaccee citte ta'i ati. Ta'i qaccee citte. Warri jibbaa kiyyaan fiidiyoo dalage guutuu awwaala keessa Rabbi awwaala saree haa godhu aboo ni danda'a. Warri anaa fi ustaaza kana wal afaan kaayuuf qabsoo gootan qabsoon kan kee insha Allah insha Allah qabsoo Liibiyaa Rabbi haa godhu. Amiin yaa Rabbi. Kanaaf obboleessi tokko naa bilbile dhagaya waan isinitti himaa waan ajaa'ibaa. An obboleessa gaarii qaba by the way. Ulamaayii obboleessa gaarii cimaa tokkoon qaba. Eenyu ni beektanii? Obboleessi tokko namaan akka malee jaaladhuu fi kabaju naa bilbile bilbila. Isinitti himuu mee warra na jaalatuu fi nama malee kashlabbeedhaa himuu hin deemu by the way. Kashlabbootaa himuu hin deemu. Mee eenyu akka naa bilbile isinitti himuu guys. Jaalattootaa fi kabajamtoota kiyya warra na jaalattan. Eenyu akkana bilbile isinitti himuu har'a ganama kana. Isinitti himuu ustaaza jabaa qaalii kabajamaa ka Rabbiin jaalatu ka ilmi namaas jaalatu. Isinitti himuu akka malee na qabbaneesse garaa. Jechoonni isaa guutuun akka viitaaminaatti akka Gulukoosii yeroo nyaata nyaachuu dadhaban viitaamina namaa ta'utti haasawni isaa guutuun na keessa gad seene. Das na godhe bakka. Isaa yoon hime ammas ajandaa gootanii yaa ummata. Ajandaa gootanii yaa banii Aadam. Yoon hime ammas ajandaa gootan kaa. Ajandaan waan keessanii mire hojii keessanii yoon dubbadhe ammas maqaa kana fanniftanii deemtan saqqaltanii edu adawwiin na keessa jira ammaan yaadadhe. Ammaan yaadadhe. Ammas maqaa kanaa fi nama kana saqqaltan moo akkam? Osoo wayne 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 sattarame Rabbi. Rabbi sattarame. Kana saqqaltan ustaasa kanaa bilbileettanii ammas iyyuu deemtanii mi? By the way ustaasa kabajamoon naa bilbile. Addunyaa karaa Rabbi kheyrii isaa yaadu. Rabbiin ta inni quban qabne Rabbi haa gammachiisu. Obboleessa kooti immoo ustaasni kun. Yoon dubbadhe guys fanniftanii deemtanii. Niin dubbadha wallahi. Naman qaalii isaa qabu, naman na kabaju, nama na gorsu. Ustaas Anas Muhammad jibbitanis jaalattanis obboleessa koo kan addunyaa karaa. Ustaas Anas Muhammad siin kabajaa obboleessa kiyya galatoomi gorsa kees fudhadheetiin jira. Kashlabboota meediyaatis narraa dhorkuu yoo dandeesse kun waan jecha kee dhagahee firraa waa hunda dhiise akkanaan jee Ustaas Anas obboleettii tiyya qaalii. Warra meediyaa kana miira keessa si galchee firraa dhiisi naan jee uummata kana jalaa hafi naan jee qaalii isaa yoon hin goone qaalii eenyuutiin godha? Ustaas Mahammad Anas naa bilbilee jira. Ustaas Anas Mahammad reef ganama kana natti bilbilee dhiisi naan jee waan kana uummata kana akka miira keessa galchee arguutti hin jira haa galatoomu. Ustaasonni biraallee na bilbilanii jiranii garuu silkii jalaan kaasne ani akka isin badii qabdan murteessanii jira ustaasonni. Fuula kiyya dhoyfadheen sin dubbachaa ture akkas nan agarre. Akka yoo viidiyoon waraabdanillee sheebbi kiyya qofa waraabdan isinitti haasaa ilaa reefu. Dugda isinii garagalee gambas gambas jee dugda isinitti deebi'e. Amma yoo waraabdanis I don't care. Obboleessa koo qaaliif gaarii, anis Muhammad na bilbilee, Nasraa teenyaa, waan sirra deemaa jiru arguuttiin jira, atirra ulfaadhu, atirra jiraadhu, dhiisi. Ustaasni keenyallee nagayaan aruusa isaa haa taa'u. Uummata meediyaa kana jala laalanii dhiisi. Jalaa calce viidiyoo takkaa isin dalagin liifii takkaa sama dura irratti dubbatin naan jee. Garuu obboleessa kiyya kana dhugaa inni na gorse yoo nan himne Rabbiin nan dhiisu. Nan dhiisu. Ani har'a booda yoo isin iyyitan, isin waan feetan meeshiin gootee na yaamtanis hin dubbadhu amma booda. Nan dhiisu. Ani har'a booda yoo isin iyyitan, isin waan feetan meeshiin gootee na yaamtanis hin dubbadhu amma booda. Hin dubbadhu. Warra koo amma Rabbi isin hin dhiisu. Hin dubbadhu. Warra koo amma Rabbi isin hin dhiisu. Wanti isinirra deemi warra na jaalan warra nan sargii keessa warra dhiiraa fuuta isinirraa haa cabsitu. Jaarsa achitee miila irraa haa warra dhiiraa warra jibbaa kiyyaaf ajandaa kana bantan. Warra dubartoota illee jaarsi keessan dhaabbatee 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 kolkaan qaa godhee ilkee duraa sana finqil isinirraa finqil, ilkee duraa finqil finqil isinirraa olaa godhu. Farroon kee deemte yeroo sana. Arrifatanii ni deeman. Miqqanyaan kiyya baatee agartanii duraan nama 800 ture, nama 50 as jala jira miqqanyaan laala akka oriyaan. Abaarsaan nu qabatanii laal bahan agartanii mee? Aboo, Rabbi isin hin deebisin. Rabbi isin hin deebisin, follow wajjin illee follow teessan illee fudhaa deemaa isin warri baatan san. Adaboonni kiyya kun olaa nama dhibba san. Nama 800 keessaa nama 100 deema. Adawwii. Ni sodaatan laala akka fiigan. Waan godhan beekanii ilkaan isin irraa caccabtu baha. Baha. Jaarsi ilkee isin irraa cabsu baha. Jaartiin ilkee isin irraa cabsitu baha dafa. Eenumaa muka libaanataatti shidee uummata wallaahi. Hildiiti amma abaarsa keessan nama cilee shidee cilee irra hildiit kaa hildiit budaa baasaa mini beeysanii. Budaa. Yaa Rabbi, budaa baasi. Yaa Rabbi, budaa dhabama godhe. Yaa Rabbi, daawwitii as keessaa dhabama godhe. Yaa Rabbi, cilee bishaan buutee godhe daawwitii as keessaa. Yaa Rabbi, yabraa. Yaa Rabbi, dhabamu. Wallahi hafuurri nama jiru kan hafuura nagee, hafuura qulqulluu, hafuura Rabbi cite, kan Rabbitti amane, kan waan takka hin qabne, kan dhugaadhaan narraa afuufa jeetti amane, wallahi isni Rabbiitiin. Yaa Rabbi, daawwitii dhabama godhe as keessaa. Yaa Rabbi, na. Wallah warra guys, amin jaa family, please. Amin jaa, wallah. Amin jaa. Bahan jira nurraa amma. Nuwangi kun family nagayaati tattaa baqqaayya. Isin kun ummata nagayaati, ummata sharrii tokko hin qabne bakka. Namni 200 sinurraa deeman, adawwiin keenya nama 200 kutasan. Argitanii mee? Isin ummata nagayaati, ummata qimaama isin hangees jiru kun namni 800 jaan. Shayxaan tokko isin keessa hin jiru. Miqqanyummaa takka hin qabdan. Budummaa isin qabdan. Isin ummata gaariidha wallahi. Agartanii? Kunoo hafuurri kiyya isin hin oofne. Hafuurri kiyya akka muka baalarraa darbanitti nama 200 baase. Isaan san budaadha beekaa. Shayxaana keessa jira. Miqqanyoota. Wallahi la'azim miqqanyaan bara oguu maqaa Rabbiitti yaamte bar taa'uu hin dandeessu. Wallahi. Shayxaana keessa jira. Ani isin hin jaaladha. Arra na galchii. Maal goota yoon si galchaa dhoogu? Maal goota? Arra isinumatti hin dhufee mee wallaa. Kalee bar isiniif hin obse. Kalee hedduun isin obse. Osoon isin jaaladhu, osoon isin kabajuu bar zaw na gootanii ar zaw. Zaw mataa kana gootan. Usumattiin isin dadhabe, dhiisumattiin isin dadhabe bar. Akkamittiin usaa fi dhiisaan isin dadhabde? Usaa dhiisaan akkamitti isin dadhabde? Kanaa bar. Warri Itoophiyaa kun akkuma waan rakkoon isaan irra jirtuutti comment isaan illee rakkuma san barreessa warri Itoophiyaa jiru. Ijoolleen biyya Arabaa bar ijoollee daa'imandiidha. Warri biyya Arabaa jiru takkaan waan nun arrabsu. Commentiidhaan warri biyya Arabaa keessa jiru nun arrabsu. Warruma Itoophiyaa keessa jiru kanaatu koloma hin jirre ajjeesu commentuma isaanii tan naman aarsine tan barreessaa oolan. Baay'ee commentii isa ilaalaan jiru. Kan dubbachaa jiru warra viidiyoo duet godhe qofaan isinii miti, isin mata tucheedha. Tucheen nan aarsitullee nan gammachiistullee. Warri commentii tucheedha. Tuchee maaltu arga? Sabboona. Tuchee maaltu arga? Isin cinqiin mataa isin facaaste. Wallaalummaan suuroo isin keessatti godhatte sammuu. Nama aarsu wanni isin gootan. Nuti akkam diyaaspooraa biyya alaa fi biyya Arabaatti wallaalla malee commentii warra biyya keessa jiru nutti mul'attu. Waan takka. Natti hin oowwistu, natti hin qabbaneessu. Firrumaa barreessaa ooltanis. Isin namoota waan ajjeesu godhaa gidaara irra deemee. Gaammanni warra biyya keessa jiru dhugaa keetti jariiba. Nuti warra biyya Faranjii fi warra biyya Arabaa jiru waliin tuun wal beeyna. Akkatti wal lolu beeyna. Isin bar commentiin teessan mijiq mijiq, naman aarsitu, naman gammachiistu minim. Warri Itoophiyaa fi rakkina afiraa commentii barreessuun isa. Yoo dhiiftan isinii wayyaadha. Walla cinqii amata cinqii mataa jaatti. Gana rakkattan garuu. Haala kanaan. Wayne yaa Rabbi yoo masaakiinota. Aguta kata gara bumaa jechaa isinii aaree isin gammachiisuu jeetiin samitti hasaqqalamanii jiree isaanii ajjeesaa oolanii maaliin godha jeetiin koflaa isinitti. Akka isin power hin qabne isinitti himu jira warri biyyaa commentii feetan yoo gootan. Minim minim attaamatu bakka maskiinotuma tokko fakkaata nama kan waliin maramee barandaa ta'u. Commentii keessan na bashannansiisaa jirti. Baru warri biyya Arabaa jiruu fi warri biyya alaa wallolullee lola addunyaa sadaffaa wallolleeti bar walirraa hafna. Isin bar tukaanuma gidaara irraa salfii galee miti tuchuma gamana yaatu achi yaatu. Akkanarra yoo barreessuu dhiistanoo yoo miira keessa nama galchuu hin dandeenye yoo dhiistan. Yoo dhiistan isinirra wayyoo. Dhugaa keeti wallahi muudiitti qabadhaame warra biyyaa kana maskiinota cabaa'uma hin qaban, amaluma hin qaban, humnuma hin qaban. Kiraan isaan haa gubatu wallahi lazi. Gubadhaa. So amma ni gayaa. Guyyaa timeii hanganumaan qaba. Galgala fa'aa walitti deebinaa deema. Ishee. Cuqqaalaa. Afaan keessan. Ishee. Ciao family. I love you. I love you kan beektanii dhiiroo.